Wala man erge ijoolleen sun nyaataa fi uffata geessanii dhaqanii si dubbisu yeroo jar dhaqanii jedhanu orgalchuu didan akkamitti orgalchuu didan kan orgalchuu dichisiise moonyunni kunoo namicha Alfaa Muhammad jedhamu isiiduma bira dhaabbatu footoon isaa kana akkamitti namichi kun orgalchisiisuu dide jechuu dhageen dawwalee gaafadhe namicha maaliif orgalchisiisuu diddeen jedhe silkii isaa barbaade fudhe jennaan ani jedhe imbaasiitii alqasimtu bakka na buusee jennaan isii tajaajilaa jira naan jedhe erga tajaajilaa jiraatti maaf nama waliin galchinennaan bakka ani jirretti nama orgaluu hin danda'u jedhe duraanoo orgalaa maaf waliin gallee jennaan ejensiitii hospitaala kana kasasee ejensiin hospitaala kana kasasee jennaan hospitaalli kun akka namni tokko waliin galleefiyyi duruma ani gaafa viidiyoo wayii takka hojjedhe namicha kanarraa hojjedhe baay'een keessa maannaan jettanii namichi kun baabaa nama guddaa waan ta'eef maalootu bakka isa buusee jettanii waa'ee maal beeka waa isin jettan isatu bakka buusee maaliif namicha kana yoom argadhe beektanii waa'ee kalee ishee odeesse kaleen ishee osoo baheera ta'e akkamitti fincooftii je viidiyoo isaa agartanii jirtanii viidiyoo namicha kanaa ka mataa mucayyoo qabee dhaabbatu kana viidiyoo isaa fidee ture sigalee yeroo inni waa'ee kalee odeesse baay'een keessanii wal tuffattan miidiyaa kanarraa ka isin ajandaa go'achuu jaalattanii waa'ee hudduufaa waa'ee baangaalee waa'ee kadhannaa jechuu kadhachuu sigalee warri habaaboo kadhachuu bartan akka habaaboo kadhachuu keessanitti warri wal arrabsuu bartan akka wal arrabsuu keessanitti warri viidiyoo hudduu qullaa of waraabuu bartan akka viidiyoo hudduu qullaa of waraabuutti waan akkanaa waan namichi kun jaarsi dullachi kun waan isin beekuu fi icciitii keessan icciitii miidiyaa kanaa waan beekuu fi ajandaan akka yerootiin akka darbutti waan beekuu fi kalee eenyutu baase siniin jedhe osoo kaleen ishee baheera ta'e mucayyoo fincooftii siniin jedhe afaan jecha tokkoon dullachi garattafaan kun akka miidiyaa kanarraa gabsiin godhe jechuudha. Waa'ee mucaa kana namni odeessu yeroo tokko anumaa fi gurbaa amma viidiyoo waraabe kana achi hundi nama dhiisee jira. Tokkoffaa gandummaa deemuu jirtani naaf galee jira gandummaa kaleessa mucayyoon tokko Saawudii keessatti deessee biyya ishee gaafattan abbaan manaa ishee Jimmaa isheen immoo Wallagga jennaan gargaaramuun qabdu ka jedheefaa jira mucayyoo sana biyya Saawudii kana keessatti deessee kaleessa halkan namoonni laayivii irratti argitan yoo jiraattan viidiyoo ishee waraabeen jira. Sinii galee mucayyoon kun osoo jireenya yookaas immoo gargaarsa gandummaatti hin galle ta'e mucaan kun yoona biyya ofii jirti jechuudha galtee maatii ofii bira qoy ani irri caalaan immoo wanti naybee baay'een keessan jirtan biyya kana keessa osuma gandummaatti galeeyyuu gargaarsi osuma gandummaatti galeeyyuu sagalee walii ta'uuni gandumti mucayyoo kanaa mucittii kana akkamitti gashuu dadhabaniidhaan bara akkamumattiin jechuun ajandaa biraa osoo iiftanii mucayyoo kana ajandaa godhattanii mucayyoon kun yoona biyya ofii jirti jechuudha dullachi harka keessanii inni embaasii bakka na buusee haadha manaa ko fincaan jalaa fuudha haadha manaa ko akkana jedhaa kanummaa luka mucaa irraa mursiiseyyuu namicha kana osoo namummaa qabaattanii namicha kana gaafachiifattan turtan osoo namummaa qabaattanii garuu oduu miidiyaa malee hin beektan ka miidiyaa irratti wal arrabsuu wal cabsuu malee waan takka hin beektan dhugaa rabbi mucittiin kun har'a ergummaa viidiyoo ishee agarreeyyuu ji'a 2 oli durallee ji'a 3 ol mana kiimii teesse jechuun viidiyoo namichi gaafa ishee waraabee ati xiyyaarumarraa akka buuteeni lukti keessirraa cite miti of wallaalte miti jedheetu ni tokkommaa afaan amaariffaatiin jalxaa jedhaan jalxaa luka namaa dhufu agarre haga har'aatti biyyuma arabaa keessa jiraanna jalxaa sammuutti nama dhufu malee jalxaan lukatti kasi dhufu yoo lukti kee cabee tarii ati luka sana sochoosuu dadhabde harka sochoosuu dadhabde dhugumatti jalxaan sitti dhufa sii gale haga keessan barateetu malee amaara faa fidee haga amaarri biiroo sana keessa aftee jalxaatu mucaa kana qabe malee rakkoo hin qabu haga si barisin sii gale hagasitti galtanii jirtan amma mucittii kana akkuma nama du'eetti ilaalaa dhiisa anamma akka nama du'eetti ilaalee dhiisera maaliifi beekaa uummanni irraa galagale sababiinsaa dullacha sana bitatee jechuudha uummanni ganda namicha kanaallee namicha sana bittanii jirtani
uummanni walii galee gandi biraanillee namichi mti dullachichi bira dhaabbatee ani biirootu bakka na buuse jedhullee gurguratee luka mucaarraa mursiisee jira jechuudha. Si galee osoo namummaa qabaatanii gadi baatanii iyyitanii osummaa gandummaatti galeeyyuu mucittiin kun wallaggaa jettaniimi wallaggaamti bichaa mucittii kanaaf maal iyyine isin gadi baatanii erga gandummaatti galee maal iyyanne isin gadi baatanii mucaan keenya akkasii biyya achii keessatti namichi akkasii imbaasii keessa taa'ee natu bakka bu'ee mucaa gargaaraa garuu namni immoo itti iyyaachuu hin danda'u jedhe jettanii maal iyyanne qoy gadi baatanii wanti na ajaa'ibe. Eesh erga gargaarsi gandummaatti galee jechuu bara. Inde akkuma walii galaatti shamarri biyya Arabaa osoo gandummaa hiisanii isin faa gaariidha. Sababiinsa amma mucittii kanarra har'a kuni gahe sirrammoo bor waan sirra ga'uun beektu. Har'a luka afarsiidhaadha fagaara banta tiktookii irraa malee bor fagaaruma dirtuu mukaa of dirtee akkuma mucittii kanaa lukti siraa ciccituun mala. Kanaafuu isinumti yoo sagalee walii taatanoo haga muuziqaa banattanii achi ajandaa ukkee irraa kaaftan kana mucittii kana yoo ajandaa godhatta maal sinii qaba jedhan isin dabbarte amma dhuguma miidiyaa kanarraa akka mucittii kanatti bareedu jira. Maa yoo mucittii kana ajandaa godhattaniitu kunummaan bakka nuti shamarri biyya Arabaa hin hojjennu haga mucittiin kun biyya nuu galtu yoo jettan haga ishkummee buusanii miidiyaa irra deemtanii. Silaafu shi'eenniin tokko sinii tole achirraa waan bittanii ittiin wiigii keessan bittanii achirraa utaalaa ooltanii fagaara banaa ooltanii maa yoo obboleettii keessaniif sagalee taate dhugaa rabbii nama ajaa'ibdanii bara mucittiin kun amma bareedaan sinumaa gadi taateetu moo akkamitti sagalee ta'uuf dadhabdanii qofa namni gurbaa kana qofa haga har'aatti nama ciccitee mucittii kanatti hafe yoo eenyu yoon jedhe gurbaa kana qofa ka amma viidiyoo waraabe kana isa qofa kanaa achi hin jiru dhiistan. Yeroo duraa tokko takka irraa miidiyaa keessan guddifattanii warri tiiktookii xiqqoo tiiktookiin keessan fooloo ol sinii siqee dhiistanii ajandaa biraa dabartanii jechuudha. Inde imbaasiin abbaasaa badu dullacha kana imbaasiin maal bakka isa buusa warri wayyaa fuunee agnee nu ari'e jettanii immoo seeraan hin gaafachiifattanii akkamitti namni tokko waraqaa eenyummaa qabaatee biyya Arabaa keessa jirra bar biyya seerri jirtu Itoophiyaa seetanii Itoophiyaa ka abbaan fee qabee walqalaa olachisee tani biyya Arabaa irratti bar biyya seera jirtu. Inde akkamittiin yeroo inni sin ari'u an nama dubbisuufe obboleetti kiyya dubbisuufe sababiitti na ariitu natti himi imbaasiin kasasamee imbaasiin sun immoo akkamitti namni tokko ol hin seeniin jedhe. Namni tokko ol hin seeniin jedhe imbaasiin eenyuun imbaasii sana iyyuu kasase. Mucittii kanaaf namni dubbatee beekuyyuu hin jiru eenyu kasasame amma imbaasii sana. Eenyu kasase. Kijibaa namicha mucaa keessaa kalee gurratee luka irraa muree gurguratee isin jasboonni as taa'aati. Innoo ol nu gashuu didee imbaasii akkas jedhee namichi bar umarratti yoo inni mucittii kana marfee waraaneen ajjeefne maal jette naan jettan yoo isin sagalee hin taanee fi akkuma abbaan manaa ishee guyyaa tokko maal jedhe hin ajjeesaa aniyyuun ajjeesa jedheen sodaadhee dhiise jedhe maaliif indoorsisa ka an namicha gaafuma inni mana mubaarakitti kalee keessaa ba'e jettanii kalee keessaa ba'e namni akkamitti fincaa gaafuma inni jeessa shakkee isa dhugaa rabbis ni jedha ani gaafasuma shakkee namicha sinii galee ani gaafasuma shakkee jechuudha akka inni waan hundumaa akka inni harka keessaa qabu afuuftu namni akkamittiin lukti namarraa ciccita namni kufe kijiba keessan maa kijibdanii qoy innummaan iyyuu seeratti dhiyaachuu qaba inni iyyuu hin kijibe isa kaan seeratti dhiyeessu imbaasii seeratti dhiyeessurra namichummaanu seeratti sinii dhiyaachuu qaba ture isumayyuu seeraan gaafachuu qabde ati makiinarraa yookaas immoo xiyyaararraa kuftee of wallaaltee lukti kee immoo sirraa ciccite miti akkas jedhee gaaffii gaafatan miti hin jedhamu barsilaa maal taate lukti kee sirraa cite mana kiimii kana keessatti iyyuu akkamittiin of barte gaafa biyyatti ukkuba qorraa qabda miti ukkuba qorraa qabda as geessee immoo luka kee ofirraa abde miti hinde namicha itti yaadee mucaa gurguratee lukarraa muree gurguratee maa kijibdani harkarraa qabdani qoy maa kijibdani dhugaa rabbii maal abbi warra abbaa imbaasiin jirtanii warra abbaa biiroo warra biiroo jettanii albaata kana biiroo maaltu jira Saudii keessa afuuftu biiroo maaltu jira dhugaa rabbii
biiroo isa kamtu jira mee Suudii keessa biiroon akkas jedhee imbaasiin akkas jedhee kijibdoota safaara Itoophiyaa hojjettan hundi keessan hattoota si warri karaa Suudii hojjechaa jirtan dhugaa rabbi karaa biyya biraa yoo karaa hojjettan hin beeku malee warri biiroo Saudii keessa jirtan leeboota sin hundi dhugaa rabbi kakalee gurgurullee isini ka ijoollee keenya akka arabni qaltu ga'ullee isini ka arabatti gurguratullee isini imbaasii as keessa jiru kana dhugaa rabbi maa kijibde kanaafuu hamma dandeessan mucitti kanaaf sagalee ta'uu yaala mana kiimii keessaa haa baatu isin ijoolleen biyya arabaa jirtan mucitti kanaaf sagalee ta'a yoo isin sagalee taatanii fi mucittiin kun bahuu dandeesse jechuudha garuu yoo isin gandummaa wal qoodanii teessan mucaan kun achumatti du'uuf teessi gandummaa waliin qoodina sagalee ta'aa fi haa baatu mucaan